Anulee Tiyuu Anulee Godaannisa seenaa. Galatooma Oromoo koo nan dubbadha dhugaa kee kaffalee aarsaaf gatii homaanuu si jijjiiru eenyummaa kooti ati namni jibbeef si jibbee darbadhee si gatuu hiddana keessaa qabdaa yoo muranis kallatu seenaa kan kee jajachuun dararkuu yaalanis seenaa kan kee jajachuun dararkuu yaalus biyyuu maqaa kan kee lagachuu hin danda'u yoomiyyuu jecha namaan goomee ololaaf bakka laan rakkoo yoo natti cimteessi dhiisee qofaan kaaddu qixxeen kee naaf hin jiru kumniyyuu sinaan caalu bakka miidhama kootii harka keetti kan yaalu. Daandii dhugaa irratti jajjabaachuu maleessa sodaachuun nu barsiifne qabsaa'oti kaleessa jirra eeyyani jirra ilmaan Taaddasaa Birruu qilleensa uwwisee darbuuf kaayyoo irraa garaan irru nu ilmaan waaqoo guutuu ijoolleen adamsaadhu humni lafaa qilleensaa nutti hin ta'u yaaddoo elemoo qiltuu waamuu goota haqaaf ulaate Abishee Garbaa waamuu goota imaanaa nyaachuu didee quba isaa nyaate Baaroo Tumsaa koo waamuu dhiiraa alagaa gubee Saawun Camadaa waamuu abbaa dhaloota gubee Nadii Gammadaa waamuu waliiqaadhaaf laggasaa sodaadhaan ichi isaanii warra libsanne tasaa warqituudhaaf agarii mardaasaa jootee tulluu magarsaa barii waama warra dhugaaf oblaate gootoowwan kaleessaatiif eenyutti annaan sadaama warra sagalee isaanii nabashaa garaa waade eebbisaaf osumaayyuu Haacaaluu qofaan yaade. Warra dhugaaf jedhanii dhiigaan barreessan maqaa murattuu kaayyoo sirrii jajjabduu ilmaan haqaa warra waanjoo garbummaa jedhee baachuu didee dhugaa dhaloota kana dhiiga isaaniitu fide. Egaa waa'een gootota keenyaa qalbii koo fuunaan malee karroorroof hin saganne akkam jirtu lammii koo baaf lixaa'an nagaas hin daganne warri kaabaa fi kibbaa kanneen jirtanis gidduu harka fuune ashamaa lammii koo akkam jirtu. Gufuuf danqaa daandiirra gargaarsa waaqaan dhufee namni doolloorraa keessin arguuf jedheen dhufee bakka deemu hundatti oromummaa lallabeen dhugaa sabaa dubbadhaa akkam warri finfinnee mee harka shaashaa godhaa mileen as madhaa. Walarguun keenya kuni gargaarsa waaqaaf malee roorroo hamtuu baatanii barattiin bara miti barantuuta nyaatanii barabjuun maraatanii. Isa tokko ijaaru isa tokkotu bana bara darbes akkasii baranas akka kana inni tokko qotee daara dafqa isaa tulfatee inni tokko taa'ee nyaata lammii isaa gurguratee inni tokko dhumee jilbaa saba isaatii firkoota inni tokko dhiitee sirbaa lammii isaatti ta'ee baa inni tokko gasoon dhiigaa gaafa jaarsaa rafee ciisee inni tokko dhugaaf fiigaa dantaa dhuunfaa isaa dhiisee inni tokko haqa himaa inni kaan irra dibaa bara seetee barri kuni anaan baay'ee mana dibaa. Utuu tokko dhugaaf falmee lubbuu isaa nuuf wareegu tokko ammoo didee sarmee karra diinaa utuu eegu maal arrafan arrafisu didee qalbii narraasa baras namas kokkomachaa taa'een ofitti hasaasa. Gaafii wal eebbisuun ol kaaneetu wal geessimna riqicha jabaa waliif taanee laga guddaa wal ceessimna. Gaafii wal abaaruun haamilee walii caccabsina saba faana hiriiruudhaan dhugaa daandiirra dabsina. Gaafii namni kolfeef qofa seeqna waan hin beekne diina faana nutis qeeqna. Gaafii madaan sabaa nu rukkuba yoo tortores murree gannu jenna quba. Waa'een keenya gaafii ta'a qalbii kootti nu tokkoomsi jedheen iyya rabbii kootti akka sangaa gurraachaa fi isa burree isa adii wantaasisii yaa Waaqayyo warra badii jaalallafee kan nu jibbaaf kan rabannu nama dhamoo bara daree mee eenyudha gongomannu adda baasuun ni ulfaata akka dammaaf akka dhiisa baras nama ibsuun dumayyuu komadhu mee nanniisa. Utuuma dudubbannu kan nangaan dhangaleef qabee fi waasoo cabsee qe'ee tufaamunaadhaa kan guddataa raddoo diinatu jira marsee dachee sooraa yoomee dhaalagaatu fudhatee kan warra beekee tufaman kan dhiiga uffatee Kolon shabu ejersa kan katale jatani wari dulang kayu
Ammaan nan moggaatti godaan ammoo shakkar walakkaa jiru. Diinni baargama ture sobee fina fakkaate erga dhufee as galee. Akkamidhamee maaloo warri guraa laalataa ilmaan jamoo dabalee. Qeendu hundaan guutuu dabaaf shira alagaan irratti kan taane ta'ee garaa kootuma shakkee tarii isaatu qabnan dhangaan kun dhangalee. Nuti yoo isaaf jirra taanee cinaachaaf jirra dhangaan maaf dhangalee rakkoo maaltu ragee. Dukkanichi dheeratee bari'uu waan dideefi hireen keenya barumaan rakkina waan fideefi jaalala balleessinee jibba waan lallabneefi akka ilmoolee bofaa tokkummaa waan dhabneefi kutaa walirree gaddatti waan galleefi qooda waliif walitti waan malleefi dhangaan kun dhangala'uun gaaffii natti uume firaa eeyitinaaf deebisinee bal'inaan mawaaq jiraa. Sakkoo isaa gadi qabee akka gooba sangaadhaa maaltu bade jedheetu dhangala'uun dhangaadhaa. Agabuudhaan daralee olii gadi kaachisee soorama namaaf ta'u maaliif biyyoo nyaachisee. Utuun beekus gaaffee maan deebii sirraa eegaa waan dhangaa dhangaleef anis beeka eeyyanan beeka. Haadhoo garaa tokkichaatu diina walitti ta'e dhangaan keenyas mufate kanumaaf dhangala'e. Haadhoo garaa tokkichaatu diina walitti ta'e dhangaan keenyas mufate kanumaaf dhangala'e. Hunduu dantaadhaaf fiiga dhugaa sabaa dagatee kanaaf dheerate bonni birraan dhufuu dagatee garaa nammeenya kuusee boolla dhibbatu seenuu dorrobaan nuti eenu hin galu hin maseenu. Ilaamee Oromoo koo rakkinni kee rakkoo koo caba keetinaaf cabnu yoo tole yoo hammaatas wal malee firan qabnu. Irbuu shinnii gawwaamee na daraasiniin jedhaa gandummaa balleessine tokko akka taanu fedha. Galatoomaa naaf jiraata.